Aanulee Tiyuu Aanulee Godaannisa Seenaa Obsee Abbaa Caalii Obsee Abbaa Caalii sabboontuu Wallaggaa abdiin muriin malee kan jiru wal argaa. Yaada keen dadhabee takkamiin teessee dhufaa jirtaan dhagee horroo akka geesse. Amborraan qaxxaamuree nan dhufa kaana qabtee rakkoossi dirqama irbuu koo dagattee. Irbuu keessi diigdu bareessen si beeka karaa feetiin kottu obseetan si eega. Najjoof gimbii godhii koottu karaa mandii naaf jiraadhu malee rakkoonis ni baddi. Akkamitti jira leencichi daggalaa siif garjeeda miti finfinneetu mala. Abjuun narraa sinii koottuu na ilaali obseetoo yaajiitu intala Abbaa Caalii. Rakkoon keessa jirus beekta jedhee yaada dhibee koos hin beeku dhukkubsadhee naada. Koottutii na furii yaada kiyya irraa yaa urgooftuu namaa akka foolii birraa. Ati qaalii tiyya eenyus si madaalaa madaa kiyya maraa si qofaatu yaala. Kanaafan siif boo'a imimmaan coccobsee abdiillee hin kutu suman eega obsee. Nagaa dhannaaf koottu yaa sabboontuu namaa gaaf tokko wal geenyee dharraa walii baana. Diinni si jibbullee kan ganamaaf gamaa anaaf hunda caaltam yaa marartuu namaa. Gaarri dura keetii jijjiguu eegale dafii naaf koottu kaa yaada keen dadhabe. Gaaf tokko ni dhufta roorroo hunda mootee obseetoo koottu kaa firas si dheebote. Koottuu narraa yaasiin moolee bineensaa firri si arguuf boormatu si dheessa. Midhaan koo weerare hawwaannis ni kaabaa faanni kee milkiidha eenyutuu si dhaaba. Koottuu qulqulleessi gola keetii yaasi anaaf obbolaa kees eebuu keenya baasi. Koottuu qulqulleessi gola keenya yaasi anaaf obbolaa koos eebuu keenya baasi.